Rabbi je'aniin takkaa sibiila tumanii Rabbi je'aniin san hoggaa rakkoon dhufte dhiisaniiti Rabbii isaan uume yaammatan akka Rabbiin nu hime. Isaan hoggaa bahara yaabbatanii qilleensi itti jabaatee safiinan isaanin gara gal'uu kaate Rabbii bishaani fi qilleensa uume kan akkasuma waa hunda uume yaammatan. Waan Rabbi malee gabbaruu turan hunda irraanfatanii ammoo eegasii hoggaa bakka nagayatti bayan deebi'anii sanama takka masaanuu yookaa hiriyaa Rabbiif godhanii Rabbitti kafaran. Ammoo mu'mintoonni waytii yookaa yeroo bal'oodha fi yeroo rakkollee Rabbii isaanirraa gara hin galan hoggaa hunda isuma yaammatan. Akkanatti jaalalti mu'minni takka mu'mintoonni Rabbi jaalatu jaalala kuffaarri sanama jaalaturra jabdu. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب warri Rabbitti kafaree if miidhe odoo hoggaa azaaba Rabbii ijaan argan anna alquwwata lillaahi jamiica hoggaa humniti hundi ta Rabbiitii argan وأن الله شديد العذاب hoggaa qixaan'i Rabbii jaba'aa argan odoo waan isaanitti bu'u beekanii jarri sun silaa addunyaa irratti hin kafaran. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا gaafa matootin kuffaaraa warra isaan jala deemee kafarirraa qulqullaayan nu jala deemtanii hin kafarre isinumaa hin beeynu je'anii waakkatan sun guyyaa qiyaama'aati. ورأوا العذاب gaafa matoota kuffaaratii fi warri isaan jala deemee kafare azaaba isaaniif qopheeffame ijaan argan. وتقطعت بهم الأسباب gaafa matootii kuffaaratii fi warri isaan jala deemee kafare addaan cite kan sababaan addunyaa irratti walitti isaan qabdee isaan kafarsiifte takka hiriyummaa ammallee aalummaa jidduu isaanitii baate takkaayuu citte. وقال الذين اتبعوا hoggaa warri matootii jala deemee kafare je'e لو أن لنا كرة odoo guyyuma tokko addunyaa irratti deebi'uu qabaanne فنتبرأ منهم silaa matootii isaan jala deemnee Rabbitti kafarrerraa qulqullooynee waan isaan itti nu yaamanii nu kafarsiisan dinna كما تبرؤوا منا akka matootin teenya ar'a nurraa qulqullooytee walumaan beeynu jettee waakkattetti nutis odoo addunyaa irratti deebine isaanirraa qulqullooynaa je'an. Gaafa akkatti kuffaarri azaaba argee walirraa qulqullaayu odoo haala isaanii hamaa san gartee ajaa'iba goota. كذلك akkuma qixaaxa isaanii Rabbiin orma kuffaaraa agarsiisee matootin isaanii warra isaan jala deemee kafarirraa qulqullaayuu agarsiisu يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم akkasuma dalagaa isaanii Sheenaa isaanitti godhee isaan agarsiisa. Wamaa hum bikhaarijiina minan naar. Warri hiriyaa yookaa fakkaataa Rabbiif godhee sanamaan takkaayuu waan biraatin Rabbi je'ee kafaree kufrii sanirratti du'e qixaanni isaanii ibidda. Ibidda azaabati. Ibidda san keessaa hin bayan, irraayis hin dhaamu. Darsiin 22. Yaa ayyuhannaas, yaa gabrootan Rabbii, yaa ilmaan namaa, kuluu mimmaa fil ardi halaalan xayyibaa, waan dachi irratti uumamirraa waan qalbiin feetu kan Rabbiin nyaatuu isi'ii isiniif geessise nyaadhaa. ولا تتبعوا خطوات الشيطان، خرا شيطانا تكايو إبليسا هندمنا تركان في إن فرأته والربين الرائس أو إسن التمئيس والربين إسنيف جالته إسن التهميس تكابشيس جلن ديمنا. إنه لكم عدو مبين. إبليس إلا تخيسا كانت إلا تمان إسا بكمي. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء، وأن شيطان إتئسن كاسو وان هم تؤوفي وان دلقون إسا رب برتي دلقوا. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. أمس وأن شيطان اتئسن كاسو والرب جئن ربيت جئ جتني خجبة رب الرخايو والربين إسني جيسسين هنجايو جتني وان إني الرائس روين نجايا جتني خجب رب الرخايو. تناف جتة تركان في إبليس جلهن ديمنا. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله، ور تركان في إبليس جل ديمي خرا رب الربين يو جلنا إيسا خرا ربي أبدا وان إني جئ إيهما تكوان إني بوس إيهما جأنين. قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. وان إسان جأن وان ربين بوس جله هندمنو خران تدمنو خرا أبوتي تينيا كان أبوتي تينيا irratti agarre deemnaa je'aniiti karaa abbootii isaanii karaa Rabbirra caalchisan. Alfeynaa jechuun agarre jechuu. أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا، سئدو أبوتين إساني كان دين الرا واتكم بين ولا يهتدون كان أجلو هم بربان تكا هم كأبن تيانل ديدانيتما خرا أبوتي إساني الرتي قوغاني والربين الرا ودلغني وان إن اتأجج ديداني. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. أرمي كفارا كان كرا قارئت نبي محمد إسايام كان إسان وان إني إت إسايام تغيني Hin qaban. Haalli isaanii kun wanni fakkaatu haala nama waa tiysuuti kan waan qooqa isaa dhagayuu malee dubbii isaa hin beeynetti lallabu, akka nama horii takkaa gaala takkaa re'ee tiysuuti kan wahitti oofu'uu jecha yookaa wahirraa deebis'uu jecha takkaa gammachiisu'uu jecha itti lallabu, kan isiin qooqa dhagayuu malee waan kana je'aa hin beeyne. Duuba namni orma kuffaararraa, namni orma kuffaaraa kan moroma'aa deemu karaa haqatti yaamu akka nama horii waan inni je'u hin beeynetti lallabuuti. Jarri kuffaaraa waan Nabi Muhammad isaanin je'u hin qalbifatanii hin qeebalan. Kan horiin qooqa dhagayu'uun waan namni je'u qeebalu yookaa eehamu. Summun, ormi kuffaaraa kan haalli isaanii akkanaa kun waan isaanii tolurraa duuda'aa hin dhagayan. Bukmun, isaan waan gaarii dubbatu irraa afaan isaanii qabama'aa waan gaarii hin dubbatan. Cumyun, isaan waan karaa Rabbii isaan qajeelchurraa balla'aa hin argan. Fahum laa yacqiluun, isaan waan isaanii tolu hin beekanii gorsan qabatan. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. Isin yaa warri Rabbitti amane, warri Rabbitti amantan, Rabbii keessan dhagaya'a, waan nuti isinii hirre kan halaal takkaayuu nyaatuu isiniif geessifnerraa waan argattan nyaadhaa. Akka ormi kuffaaraa gariin garii beeylada'aa nyaatu irraa if dhoowwetti if hin dhoowwina'a. واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Rabbii waa hunda uumee waan uume san nyaatuu isiniif karaa godheef galata galchaa, yoo kan dhuga'aan Rabbii keessanitti amantan taatan, takkaayuu dhuga'aan isa gabbartan taatan, waan inni irraa isin dhoowwerraa dhoowwama. إنما حرم عليكم الميتة, wanni Rabbiin irraa isin dhoowwe baktii nyaatu, waan inni dhukkuba namatti fiduuf jecha. والدم, ammas dhiiga dhugu'uutu takkaa nyaatu'uutu dhoowwama. ولحم الخنزير, ammas foon karkarro'oo nyaatu irraa dhoowwamtan. وما أهل به لغير الله, ammas wanni Rabbiin irraa isin dhoowwe waan maqaa waan Rabbin tayiniitin qalame takkaa gorra'ame, kan maqaa mukaa yookaa jinni'ii fa'aan, maqaa jinni'ii faa yaama'aa qalan yookaa gorra'an. أهل jechuun qooqa ol fuudhu. Ormi kuffaaraa hoggaa waa gorra'u maqaa sanamaa yaama'aati qooqa ol fuudhanii gorra'an. فمن اضطر, ammoo namni waan irraa dhoowwame kan akka bakti'ii faa nyaatu utti dirqame, nyaata biraa dhabee bakka du'aa gayee, غير باغ, kan miidhaa namaatii hin deemne takkaayuu dili'ii hin deemne, walaa caadin kan waan dhoowwame san nyaatee garaa guuttatee wasanaa hin baan, kanuma hanga lubbu'uun eeggatu takkaa if jiraachisu qofa nyaatu. Namni karaa dubbanne kanaan waan Rabbiin irraa dhoowwe nyaatu utti dirqame dirqamee nyaate, falaa isma calayhi, namni sun dilii hin qabu. Inna Allaha ghafuurun rahiim. Maalif? Rabbiin isaa waan haajan isa goote, waan haajan isa goote kana isaaf araarama, ammallee waan itti dirqame nyaatuu isaaf geessisuudhan rahmata isaaf godha, waan itti rakkate isaaf bal'isa. Baaghin jechuun roorrisu, aadin jechuun wasanaa bayu, daangaa dabru. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب، warri waan Rabbiin kitaaba keessatti buuse namarraa dhoysu, isaan orma Yahuda'aa kan milikata Nabi Muhammad, nageenyi isarratti haa jiraatu, kan Rabbiin kitaaba isaanii Tawraatitti dubbate dhoyse, ويشترون به ثمنا قليلا، kan waan dhoysan saniin dantaa addunyaa irraa godaanu'uu jiraatan bitatan takkaayuu jirjiirratan, warri akkana dalage matootii yookaa khabiirrotii Yahuda'aati tan waan Rabbiin kitaaba Tawraat keessatti buuse dhoysu irratti ummata Yahuda'arraa horii yookaa gubboo fudhattu, kan sawaaba guddaa odoo haqa mul'isanii Rabbirraa argatan dhiisanii ummata isaanirraa addunyaa xiqqoo homaa keessan jirre funaannatanii haqa dhoysu irratti gabbara nyaatan. Wanni isaan haqa dhoysaniif kan akka asxaa Nabi Muhammad, nageenyi isarratti haa jiraatu, kan Rabbiin Tawraat keessatti addeeyse matummaa yookaa kabiirummaa ummata Yahuda'aati dhabna'aafi. Tanaaf akka Yahudan Nabi Muhammaditti hin amanne'eef milikkata isaa jirjiiranii orma Yahuda'aatiin Nabi Muhammad kan Rabbiin zamana boodaa ergamu'uuf taa'a je'ee nu beeysise kanaa miti, ittin amaninaa, diinaa keessan qabadhaa je'anii gorsanii horii irraa nyaatan matumma'aan takkaa khabiirumma'aan. أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار. Jarri haqa Rabbii dhoysu irratti horii namarraa nyaatu sun horii nyaatan yookaa fudhatan san ibidduma garaa isaanitti nyaatan malee waan biraatii miti. Maalif? Wanni isaan booda itti aanu'uu takka seenu'uu taa'an ibidda azaabati, ibidda azaabatti gubatu. Akkanatti gubboon haqa dhoysu irratti nyaatan guyyaa qiyaama'aa ibidda namatti taati. ولا يكلمهم الله يوم القيامة، guyyaa boruu yookaa qiyaama'aa Rabbiin itti dallanuu keessa isaan hin dubbisu. ولا يزكيهم، ammallee Rabbiin Dili irraa isaan hin qulqulleeysu waan isaan karaa azaabaa maraxatanii warra azaabaa tayaniif. Walahum cadaabun aliim, ibidda isaan laalessuutu isaaniif qophaayee taa'a. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى, jarri sun kan akkasitti haqa dhoyse warra qajeello'oon jallina bitate, warra karaa qajeelaa dhiisee karaa jallaa maraxate. والعذاب بالمغفرة, isaan warra araara Rabbiitin takkaa jannata isaatin qixaaxa isaa bitate yookaa jirjiirrate, warra jannata Rabbii dhiisee azaaba isaa maraxate. فما أصبرهم على النار, maalumaatu jarasan karaa azaabaa maraxachiisee qixaaxa qixaaxa irratti takkaa azaaba irratti obsuu isaan dandeeysise? Waan azaaba nama seensisu maraxatanii irratti obsuun waan nama dinqu takkaayuu ajjabsiisu. Maaliif karaa azaabaa qabatanii irratti obsuun akka azaaba Rabbi irratti obsu'uuti? Mee eenyumaatu azaaba Rabbi irratti obsuu dandaya? ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق, wanni ormi Yahuda'aa sun qixaaxa akkatti mudateef sababaa Rabbiin kitaaba Tawraat haqaan dhuga'aan buusee, duuba ormi kitaaban takka ormi kitaabni sun irratti bu'e irratti wal dhabee, garii kitaabatti amananii gari itti kafaraniif yookaa moromaniif. وإن الذين اختلفوا في الكتاب, warri kitaaba sanirratti wal dhabe isaan orma Yahuuda'aati, لفي شقاق بعيد, wal dhabiinsa haqarraa fagoo keessa jiran. Darsiin 23ffaa hangan. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب, karaa Rabbii qajeelanii tolanii nama dhuga'aa Rabbitti amane tayuun waa hoggaa salaatan gara bayaati fi gara dhiyaa yookaa lixaa fuulan gara galu'uu miti, akka Yahudan yaaddutti, akka Yahuda'aa fi Nasaaraan yaadanitti dubbiin akkasii miti. ولكن البر, haa tayuu namni tolee qajeele, من آمن بالله, nama tokkummaa Rabbii yaadee isatti aman, واليوم الآخر, nama guyyaa boruu takkaa qiyaama'atti amane, kan waan guyyaa boruu keessatti, guyyaa qiyaama'aa keessatti argamu'uu taa'u hundatti amane, kan akka jannataati fi azaabatii fi gaafatamu'uufaa. والملائكة, nama malaayikaa Rabbitti amane takkaa dhugo oomse, kan malaayikan ni jirtii yaadu. والكتاب, nama kitaabban Rabbiin buuse hundatti amane. والنبيين, kan ambiyoota Rabbii hundatti amane. وآتى المال على حبه ذوي القربى, kan horii isaa odoo jaalatuu warra isatti dhiyaatuu kan haajan itti jirtuu kennu, kan akka abba'aa ilmu oofaa takkaa ma'naan isaa kan jaalala Rabbiitii je'ee horii isaa warra haaja'aan itti dhiyaatu kennu jechu. واليتامى, kan horii jaalatu. Hiyyeeyyii abbaan irraa du'ee kennu. Walmasaakiin, kan Rabbii je'ee warra deegee kennu. Wabni sabiil, kan Rabbii je'ee warra imaltu'uu kan sinqiin duraa dhumtee waan imaltu'uu galuun kennu, takkaa waan bakka deemuuf gayuun dhabe nama saniif, nama musaafiraa takkaa imaltu'uu kan horii bakka deemuuf isa geessu dhabe kennu. Wassaa'iliin, kan warra waa kadhatu horii isaa kennu odoo jaalatu. Wafi riqaab, kan warra namni gabroonfatu bilisoomsu'uu je'ee, ammallee warra boojiyame furu'uu je'ee horii isaa kennu. وأقام الصلاة وآتى الزكاة، كان صلاتي زكاة بافت. والموفون بعهدهم إذا عاهدوا، jarri qajeele warra yoo namaa fi Rabbiif baallama seene baallama san guutu. والصابرين في البأساء، warra yoo deege rakkoon isa mudatte obsu. والضراء، warra yoo dhukkubsate obsu. وحين البأس، warra hoggaa lolaa obsu. أولئك، warri waan dubbanne kanaan beekame, kan Rabbitti amanee guyyaa qiyaama'aa ammallee malaayika'aa fi kitaabban Rabbiin buuse fi ambiyoota isatti amanee waan qabu garaa gaari'iin jaalalaan nama saati fi hiyyeessa fi akkasuma warra deega'aa fi warra haajamu hundaaf kennee, salaata salaatee, zakaa baafatee, baallama guutee, rakkoo hundarratti obse, jarri sun الذين صدقوا، isaan warra dhuga'aan amane, kan yoo nuti warra qajeelaa je'anii odeessan dubbiin isaanii dhuga'aati. وأولئك هم المتقون، isaan sun warra dhuga'aan Rabbi sodaatu. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، yaa warra Rabbitti amane, Rabbiin warra ajjeefame kan ajjeesen walqixxeessuu isinirratti wajabsiise, takkaayuu isinirra kaaye. Walqixxeessa akka inni ajjeesetti isa ajjeesu'uun, ammallee waan inni ajjeesen, waan inni ajjeese saniin isa ajjeesu'uun. Yoo billayaan nama ajjeese billayaan ajjeefama, yoo qawwe'een taates qawwe'een bakka inni dhawe dhawanii ajjeesan. الحر بالحر، bilisni bilisaaf ajjeefama. Bilisni yoo bilisa ajjeese isumaatu ajjeefama, namni biraa bakka isaa hin ajjeefamu. والعبد بالعبد، gabrichi gabricha ajjeesus isumaatu ajjeefama. والأنثى بالأنثى، dhalaan dhalaa ajjeesus dhalumaatu ajjeefama. Namni nama ajjeese isumaatu ajjeefama, akka Nabi Muhammad, nageenyi isarratti haa jiraatu, nu odeessan. فمن عفي له من أخيه شيء، ammoo namni dhiiga obboleessa isarraa dhiifamni isaaf godhame, yoo namni nama ajjeese Ajjeefamu irraa maaramee bakka si ajjeefnu gumaa nuu kenni je'aniin bakka ajjeefamu gumaa irraa fudhatuu ni qaban. Maalif wanni namni nama ajjeese itti dirqamu akka ajjeesetti ajjeefamu takka gumaa baasu yoo warri dubbiin dhiigaa harka jirtu gumaa kennu irratti du'arraa isa maaran. Fattibaa'un bilma'ruuf warri dhiigaa karaa nagayaatiin nama ajjeeserraa gumaa fudhatu kan itti rakkifne kan itti rakkisanii hin cinqine haala gaari'iin isa wajji deemu. Wa adaa'un ilayhi bi'ihsaan inni gumaa kennus inni gumaa baasus gumaa isaan barbaadan nagayaan isaanii kennu kan duraa hin tursiifne kan irraa hin ir'ifne. Dhaalika heerri nama nama ajjeese ajjeesu'uu yoo warri dhiiga dhaalu guma'atti irraa jirjiire gumaa irraa fudhatu'uu sun takhfiifun min rabbikum rabbiin keessan ajaja isaa isinirraa laaffisu wa rahma ammallee rahmata isinii godhu yookaa isinii nayu nagaya isinii bal'isu'uun rakkoo isinirraa fageessu'uun. Maalif rabbiin yahudaa nama nama ajjeese ajjeesuu qofatti gidde ammoo orma islaamaa nama nama ajjeese ajjeesu'uu fi guma'arraa tokkotti isaan gidde akka waan dantaan isaanii takka dantaa isaanii qabu qabatan yookaa fudhatan. Faman i'tadaa ba'da dhaalik namni nama dhiifamni isaaf godhame kana eega ajjeecha irraa bu'anii fi takkaayuu du'arraa dhiisanii if keessa deebi'anii nama gumaa irraa fudhatan san ajjeese yookaa miidhe falahu cadaabun aliim qixaaxa isa laalessuutu isaaf qophaa'e yookaa isaaf jira. Addunyaa irratti ajjeefamu'uun aakhiraatti gubatu'uun. Walakum fil qisaasi hayaatun yaa ulil albaab nama nama ajjeese akka inni nama ajjeesetti ajjeeftanii kan ajjeese fi kan ajjeefame wal qixxeessun jiruu isinii qabdi yaa warra aylii qab. Namuma nama ajjeese ajjeesun du'arraa nama hambifti. Maalif namni nama ajjeese qoftiin innumti qofti yoo ajjeefame namni biraa gama lamaanii hin du'u. Akkasuma namni takkaa namumti nama ajjeesu'uu ka'e yoo akkuman nama ajjeesettan ajjeefamaa yaade takkaayuu beeke waan deemeef irraa deebi'a takkaa waan ka'eef irraa dhaabbata. Duuba namni inni ajjeesu'uu ka'e du'arraa hafeeti innilleen du'arraa hafa. Akkanatti heerri nama nama ajjeese ajjeesu'uu ummata du'arraa hambisee jiraachisa. Yoo ayli'iin laaltan la'allakum tattaquun wanni rabbiin nama nama ajjeese ajjeesuu heera godheef akka isin ifiif duunaa soda'aaf nama ajjeesu irraa fagaattaniif. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية. Yaa warra Rabbitti amane, hoggaa sababaan du'aa yookaa milikkanni isaa, milikkanni du'aa tokkoo keessanitti dhufte, yooka horii lakkise taate, horii san dhaammatuun isinirratti jira. للوالدين والأقربين بالمعروف. Haadhaa abbaa isaati fi warra isatti aanuuf karaa haqaatin kan walin dabarsin, kan ammallee wanni dhaamu sun waliigala horii isaa yoo bakka sadiitti qoonne harka tokkorra hin dabarre. حقا على المتقين. Akkanatti dhaammatuun warra dhuga'aan Rabbi sodaaturra jira. Heerri kun odoo aayanni dhaalaa hin bu'in godhame. Ammoo eega aayanni dhaalaa buutee takkaa buufamtee, waan haadhaa abbaan horii ilmarraa fudhatu, ammallee waan aanan fudhatu addaan baaftee takkaayuu addeessitee, namni du'aa ka'e dhaammatu'utti hin dirqamu. Inumaa warra isa dhaaluu dhaamun hin gayu. Ammoo nama isan dhaallee dhaamun waan akkaan barbaadamu, kan galata guddaa Rabbirraa namaa fidu, keessattuu warra haajan itti jirtu yoo taate, yoo warra haajan itti jirtuuf dhaame. فمن بدله بعد ما سمعه. Namni dhaamsa namni itti dhaammate akka inni itti dhaammate irraa jirjiire, ragaan jirjiiruu, namni waan kana abaluu kenni, waan kana abaluu godhi je'ee itti dhaammate jirjiiruu, فإنما إثمه على الذين يبدلونه. Diliin waan jirjiiramee warra inni itti dhaammate kan jirjiire irratti jirti. Isumaatu irraa gaafatama malee nama dhaammatee miti. Yoo abaluu 10 kenni je'ee dhaammate, duuba namni inni itti dhaammate sun nama sanii, nama dhaamaniif sanii 5 qofa kenne, diliin namicha irratti jirti. إن الله سميع عليم. Rabbiin waan namni dhaammate je'e ni dhagayaa, ni beeka. Akkasuma waan namni itti dhaammate jirjiire ni dhagayaa, ni beeka. Isaan qixaaxu'uu taa'a. فمن خاف من موص جنفا أو إثما. Namni waa dhaammatu haqarraa maquu namni arge yookaa sodaate sun, akka nama dhaameef wal daddabarsuuti takkaa akka waan Rabbiin dhaammatuu isaaf geessisirraan tarkaanfatee waan Rabbiin irraa dhoowwe dhaammatuuti, namni nama dhaammaturraa dalagaa tana arge takkaayuu sodaate, فأصلح بينهم. Duuba badii nama dhaammatee fi nama dhaamaniif jidduutti argamte san isaan jidduu seenee tolche, karaa gaari'iin, karaa gaarii irratti isaan gorsu'uun, فلا إثم عليه. Jidduu seenee waan bade qajeelchuun yookaa tolchuun isarratti hin dhoowwamu. Inumaayuu akkatti jidduu seenee tolchuun waan galata guddaa isaaf qabu. Janafan jechuun dilii jechuu yookaa jallatu. Inna Allaha ghafuurun rahiim. Rabbiin nama dogoggoraan hamtuu dalagee gorsaan hamtu irraa deebi'eef ni araarama, ammallee rahmata isaaf godha. Darsi. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Yaa warra Rabbitti amane, soomanni isinirratti wajabe, soomana soomanuun isinirra kaayame yookaa itti dirqamtanii soomana. كما كتب على الذين من قبلكم, akka ummata isin dura dabrerratti wajabee soomananitti. لعلكم تتقون, akka dili irraa dhoowwamuu barataniif, takkaa sodaa Rabbii barataniif. Maalif soomanni hawwii waan hamtu'uu hunda namarraa deemsisa yookaa balleessa? Namni hoggaa soomanu nyaata fi dhugaatii beeratti ida'amuu, nama hamatuu, nama dha'uu, nama arrabsuu hundarraa fagaata. Duuba namni bishaan qabbanaayaa ifii qaburraa, jaartii ifirraa, lubbuu ifii dhoowwuu bare, waan namaa waan haraam godhame takkaayuu dhoowwame kan lubbuun hawwituuf hundarraa if dhoowwun isan dhibu. Akkanatti soomanni lubbuu si harkatti deebisee ati isii ajajuu malee akka isiin sin ajajne godha. Tanaaf Nabi Muhammad isaa dardara gorsu: "Yaa dardaroota, dandeessan fuudhaa, yoo dadhabdan soomanatti jabaadhaa. Soomanni lubbuu teessan hamtu irraa deebisaa," jedhe. أياما معدودات, wanni isin soomantan yeroo xiqqo takkaa guyyoota lakkaawamaa xiqqa. Wanni Rabbiin soomana akkatti xiqqeesseef nurratti laaffisu'uufi. فمن كان منكم مريضا أو على سفر, duuba namni isinirraa hoggaa waytiin soomanaa dhufte dhukkubni soomanarraa isa dhoowwu itti jiru, takkaayuu imaltuu hanga guyyaa 2 geessuuf imaltuu jiru, kan imaltuu san keessatti hin soomanin, فعدة من أيام أخر, hanga soomana Ramadaanarraa hin soomanin guyyoota birarraa soomana. وعلى الذين يطيقونه, warri isinirraa matumaanuu soomanuu hin dandeenye yoo if dirqe malee, sun akka nama akkaan dulloome fi nama akkaan dhukkubsatuu kan dhukkuba sanirraa fayyuun isaa hin kajeelamne, فدية, soomana dhiisanii guyya'arraa fidyaa kennu'uutu isaanirra jira. طعام مسكين, fidyaan waan hiyyeessi guyyaa tokko nyaatu isaa kennu, hiyyeessaa kennu, midhaan bitti nyaatturraa guyyaa soomana dhiisan hunda. Wanni kennamu kun ganaa yookaa habala 2 yookaa Hammaarrii shanacha lamaaniti. Faman taxawwa'a khayran, namni fidyaa hanga dubbannirra dabarsee kenne tola oolee, fahuwa khayrun lahu, tola oolun sun hanga Rabbiin itti ajajerra dabarsee kennuun sun galata guddaa isaaf qaba. Wa an tasuumuu khayrun lakum, sooman uutu faxartanii fidyaa baasu irra isiniif caala, in kuntum taclamuun, odoo silaa beeytanii. Duuba eega if dirqanii sooman uutu faxaranii fidyaa yookaa nyaata baasu irra caalaa beeytanii, guyyoota Rabbiin soomanu utti isin ajaje hin dabarsina'aa. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, guyyootin yookaa guyyoonni Rabbiin sooman utti isin ajaje baatii Ramadaanati, baatii Qur'aanni isii keessa buufamee guddatte. Qur'aanni duraan Lawhal Mahfuuz irratti katabamee jira. Duuba Ramadaana keessa halkan Leeylatul Qadrii je'amu Lawhal Mahfuuz irraa gara samii nutti gad aantu, gara samii nutti gad aantuu waliigalli isaa buufamee bakka Beeytul Izzaa je'amtu kaayamee, eegasii xiqqo xiqqoon suuraa suura'aan akka seerri, akkuma seerri yookaa qajeelchan ummataa itti haajamtuutiin Nabi Muhammad irratti bu'e, hanga waggaa yookaa bara 23tti dhiyaatu keessatti, takka amata 23 keessatti waliigalli isaa buufametti. هدى للناس, nama qajeelchuuf jecha, وبينات من الهدى, aayata haqa namaa addeessitu, والفرقان, ammallee waan tolaa fi hamaa, gaari'ii fi fokkataa addaan namaa baasun buuse. Akkanatti Rabbiin baatii Ramadaanaa guddisee isii soomanuu nurra kaaye, takkaayuu itti nu dirqe. فمن شهد منكم الشهر, duuba namni isinirraa baatii Ramadaanaa sana arge takkaayuu beeke biyya jiraatee, فليصمه, haa soomanuu yoo danda'e. ومن كان مريضا أو على سفر, ammoo namni Ramadaana keessa dhukkubsatu yookaa imaltuu jiru, فعدة من أيام أخر, hanga baatii soomanarraa hin soomanin baatii birarraa soomana. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر, Rabbiin karaa dalagaa isiniif laaffisu fedha malee isinitti waa jabeessuu hin fedhu. Tanaafuu yoo imala baatan takkaa safara baatan, soomana faxartanii eegasii kafaluu isinii geessise. ولتكملوا العدة, akka soomantanii lakkooysa baatii Ramadaanaa guuttaniif. ولتكبروا الله على ما هداكم, akka ammallee hoggaa Ramadaana fixxan yookaa guuttan Waan Rabbiin karaa diinaa keessanii isinii laaffiseef jecha maqaa isaatiin zakkartaniif, Allahu akbar jettanii zakkartaniif. Wala'allakum tashkuruun, akka Rabbii soomanaan isin qananiiseef galata galchitaniif. Maalif soomanni waan galata hedduu Rabbirraa namaa fidu, dalagaa Rabbiin itti nu dirqe hundarra. Tanaaf Rabbiin hadiisa tokko keessatti, wanni ilmi namaa dalagu hundi kanuma nama dalageeti, yoo tolte galata argata, yoo hammaatte qixaaxa mudata, yoo soomana taate malee. Soomanni kiyyuma, anumaatu galata takkaa sawaaba dacha dachaa godhee nama soomanuu kenna waan likkii hin qabneen jedhe. Maaliif soomanni Rabbiif jecha hamtuu dhiisu, waan inni irraa dhoowwe irraa fagaatu, kan akka nyaataa dhugaati'iifaa, namaa wajji jiraatanuu kophaa jiraatanuu. Duuba namni bakka nam tokkolleen hin agarretti odoo dheebuu qabuu Rabbii je'ee bishaan ifii qabu dhiisee dheebuu isa gubdurratti obse, namni kun dhugumaan Rabbii isaa sodaata, ammallee jaalata. Tanaaf Rabbiin soomana karaa jannata gabroottan isaa godhee soomana irratti galata isaaniif heddommeeyse. Duuba Waaqa nu uumee karaa jannataa nuu bane kanaaf galata galchuun waan nurratti jiru. Jarri tokko ashaabaa nabi Muhammadirraa nabi Muhammadiin, Rabbiin keenya nutti dhiyo'o moo yoo nutti dhiyaate suuta qooqa gaqqabannee kadhannaa, si Rabbiin nurraa fago yoo nurraa fagoo ta'e qooqa ol fuunee kadhannaa je'anii gaafannaan, Rabbiin aayata as deemtu tana buusee akki je'e: وإذا سألك عبادي عني, yaa ergamaa kiyya Muhammad, yoo gabrootan kiyya Rabbiin keenya nutti dhi'omoo fago je'anii si gaafatan, فإني قريب, wanni jettuun Rabbiin akki isiniin je'u, an beekomsa kiyyaan lubbuu teessanirran akkaan isinitti dhiyoo je'a ji'iinii isaanii him, takkaa isaanitti him. أجيب دعوة الداع إذا دعاني, tanaaf jecha kadhaan nama waa na kadhatuu dhagayee waan inni na kadhate isaaf kenna. فليستجيبوا لي, tanaaf jecha yaaminsan karaa jannataa isaan yaamu haa na dhagayanii, وليؤمنوا بي, haa natti amananii na dhugo oomsanii, لعلهم يرشدون, hoggaasan karaa gaarii qajeelanii waan fedhan hunda argatanii. Gaafni Rabbiin waan kadhatan namaa kennu yoo Rabbi sodaatanii waan gaarii nyaatanii dhugan. Namni nyaanni isaa haraamii, kan dhugaatin isaa haraamii, kan Rabbi soda'aaf jecha waan inni irraa dhoowwe irraa hin dhoowwamne. Odoo hangamuu wawwaatee kadhatelle'e waan kadhate hin argatu. Rabbi yoo waa kadhatan irraa hin dhaban, takkaa waan kadhatan san namaa kennu, takkaa waan biraati, takkaa balaa namatti as deemtu namarraa deebisa. Abaduma mu'minni Rabbii isaa kadhatee Rabbirraa hin dhabu. Odoo karaa inni hin beeynelle'een waan kadhate argatelle'e. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Halkan soomanaa beera keessanitti ida'amuu halaal isinii godhe, ida'amuun halaal isinii godhame. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Beerri keessan uffata keessani, isinis uffata isaaniti. Akkana jechuun isinii fi beerri keessan walirraa hin duroomtanii, walitti haajamtan, dawoo walii taatan jechu. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم. Rabbiin akka isin yoo halkan soomanaa beera keessanirraa dhoowwamtan lubbuu teessan gantanii waan irraa dhoowwamtan keessa buutan beekee jira, takkaayuu akka beeku isinii mul'isee jira. Maalif saniin dura Rabbiin halkan soomanaa waarii booda, takkaayuu ishaa'ii booda, nyaata fi dhugaatii fi beera isaanitti ida'amu irraa orma Islaamaa dhoowwee jira. Duuba orma Islaamarraa namni hedduun kan akka ashaab Umar if dagatanii halkan soomanaa keessa beera isaanitti ida'amnaan dhufanii Nabi Muhammaditti himatan. If ganneeti beera keenyatti ida'amne, yakkamne je'aniin. Tanaaf Rabbiin rahmata isaanii godhu'uu jecha aayata tana buusee waan irraa isaan dhoowwe isaanii geessisee wanni je'e: فتاب عليكم, yakka teessan isinii araarame, qixaaxarraa isinii deebi'e. وعفا عنكم, dilii teessan isinii irra dabre, waanan irraa isin dhoowwe isinii baqqaasise yookaa isinii geessise. فالآن باشروهن, amma eegan isinii baqqaasise yookaa geessise, halkan soomanaa beera keessanii wajji rafaa yookaa tuqaa. وابتغوا ما كتب الله لكم, waan Rabbiin isinii geessise barbaaddadhaa, ilmoo Rabbiin isinii hire beera keessanitti ida'ama'a barbaaddadhaa. وكلوا واشربوا, ammallee halkan soomanaa nyaadha'aa dhugaa, حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Halkan hunda nyaadha hanga khirriin adiin fajri'ii takkaa bariisa'aa khirrii gurraattii halkanirraa isinii ifa baatutti. Khirriin adiin ifa bariisa'aati, khirriin gurraattin dukkana halkaniiti. Ma'naan kanaa hanga halkan bariyutti beera keessanitti ida'ama'a nyaadha'a dhugaa jechu. Thumma atimmu siyaama ila al-layl, ammoo eega bariyee beera fi nyaataa dhugaatii dhiisaadha hanga aduun dhiitee halkan seenutti soomana guutaa. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. وان مسجد كيس تيسنين بيرتهن إذا أمنا. نمني مسجد كيس قياتك تكايو قيا لما تاؤ إفك أبسيسه تاؤ دف if qabe takkaa niyyate hanga yeroon nan taa'a je'ee if qabsiise sun dhumtuu masjidaa bayee beeratti hin ida'amu. Masjidaa bayee beeratti hin ida'amin yoo odoo akkasitti masjida taa'uu bayee beeratti ida'ame i'tikaafni yookaa teessumti isaa cabxee yeroo if qabsiise san jalaa jalqabuun isarratti jira. Tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuhaa. Heerri soomanaati fi heerri teessuma masjidaa sun heera yookaa seera rabbiin kaaye balleessa'aan itti hin dhiyaatinaa. Kadhaalik akkuma seera yookaa heera dubbanne isinii ibse. Yubayyinu Allahu aayaatihi linnaas. Rabbiin aayata isaa tatolaa fi badii addaan babaaftu namaaf ibsa. La'allahum yattaquun. Akka rabbi sodaatanii waan rabbi irraa dhoowwe hundarraa fagaataniif. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaaxil. Karaa badi'iitiin horii keessan walirraa hin nyaatinaa. Gariin keessan horii garii keessanii hin nyaatin haqaan mal'etti jechu. وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم. هري وللرانيات أوجتش ور أججهر كأبر والهنفدنا قبو كنو فآن هكآن ملئت هري نما نيات أوجتش ragaa kijibaa fa'aan. Wa'antum ta'lamuun. Isin akka karaa kanaan horii namaa haqaan mal'etti nyaattan if beeytanii takka horii namaa haqaan mal'etti nyaatun hin gayuu odoo beeytanuu horii namaa haqaan mal'etti hin nyaatinaa jechuu. يسألونك عن الأهلة. يا جال الليخي يا محمد قرين أصحابك كيتي يوكا قرين نما بات إرا واسقافة أوتاء مالي والنبات هقابات الأتي باتي إيقسي قدتي قوتمتي أمس إيقسي xiqqaa ta'aa deemtee akka gaafa baatetti qal'attee deebituuf. Maaliif akka adu'utti haala tokkorratti hin teenye je'aniiti si gaafatan. Qul hiya mawaaqiitu linnaas. Wanni Warra si gaafate saniif takka saniin jettu, wanni baatin akkana godhamteef isi'iitu akeekaa wayti'ii tan dalagaa namaati, kan baatii xiqqaattee guddattu tanaan waytii dalagaa isaanii, waytii soomanaati fi tabirallee beekan. Walhajj, ammallee waytii hajjii godhan faa isi'iin beekan. Odoo silaa baatin akka adu'utti haala tokkorratti haftee takkaayuu teesse, waytiin addaan hin beekamtu. وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها. Wanni gara Rabbii dhiyaataniin hoggaa hajjii gootan takkaa hidhattan manootii hulaa isi'ii dhiiftanii manduubbe'een seenu'uu miti, namarraa fooyamu'uu jecha. Ormi Arabaa Islaama dura hoggaa hajji itti seenan yookaa hidhatan mana hula'aan seenanii hula'aan hin bayan akka nama kaanitti. Wanni isaan kana dalaganiif Rabbitti nu dhiyeeysa'aafi. Duuba Rabbiin dalagaan isaanii sun waan Rabbitti nama dhiyeeysuu miti je'een. ولكن البر من اتقى. Haa tayuu, namni waan gaarii dalagee Rabbitti dhiyaate nama Rabbi sodaate, waan inni irraa dhoowwe hundarraa dhoowwamu'uun, waan inni itti ajaje dalagu'uun. وأتوا البيوت من أبوابها. Manootii hula'aan seenaa hoggaa hajjii gootan takkaa hidhattanii fi hoggaa taanillee. واتقوا الله, Rabbi sodaadhaa, karaa isaa qabadha'a, لعلكم تفلحون, akka addunyaa fi aakhiraattillee milkooytan. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم. Rabbiif je'aatii warra isiniin loluun lolaa. Wanni mu'umminni loluuf diinaa isaati, lubbuu isaati, warra isaati, horii isaati, aylii isaati, ummata isaati, biyya isaati. Karaan Rabbii kan isaa je'anii lolan waanuma dubbanne kana. Tanaaf Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, من قتل دون دينه فهو شهيد، ومن قتل دون ماله فهو شهيد، ومن قتل دون عرضه فهو شهيد je'an. Ma'naan isaa, namni diin isaati fi hori'ii fi gurra isaatii je'ee xilaata irraa deebisu'uu je'ee du'e, inni warra jannataati jechu. Tanaaf jecha nama nama miidhu'uu deemu ifirraa deebisuun, nama nama miidhu ifirraa deebisuun, waan addunyaa aakhiraatti nama guddisu, ajjeesanuu du'anuu. ولا تعتدوا, seera namatti hin dabrinaa. إن الله لا يحب المعتدين. Rabbiin Warra wasana yookaa daangaa namatti dabru hin jaalatu. Kanaaf nama isaan ifirraa deebisu'uuf loluu galata guddaa kennee gargaarsallee kennaaf. Waqtuluuhum haythu saqiftumuuhum, warra isin cunqursu bakkuma gartanitti isaan ajjeesaa. Saqiftumuuhum jechuun gartan jechu. وأخرجوهم من حيث أخرجوكم, bakka isaan irraa isin baasanii qabatanirraa isinis isaan baasa. Zamana tokko Nabi Muhammadii fi ashaabonni isaa Makka ziyaaru'uuf Madiina'aa baanan, kuffaarri Makkaa dura dhaabbatee seenuu isaan dhoowwee, amata yookaa bara dhufu hanga guyyaa 3 Makkarraa isiniif baanaa, Makkarraa isinii baanee seentanii koottaa jennaanin, Nabi Muhammad eehamee kanarratti baallama walii seenanii kan Makka ziyaarin ifirraa deebi'an. Duuba amanni geenyan Nabi Muhammadii fi ashaabonni isaanii Makka dhaquudhaa Madiina'aa bayan. Wanni isaan ifiin je'an, yoo kuffaarri Makkaa baallama diigee nuu Makka keessa jiru, nuu umraa yookaa nusukatti jiru, kan harama keessa jiru, kan baatii kabaja'aa keessa jiru, kan isii keessa loluun haraamii, lolleeti ifirraa isaan deebifnamoo akkam taana je'anii Makka keessatti kuffaara loluu jibban yookaa isaanitti ulfaate. Duuba Rabbiin orma Islaamatiin akki je'e: والفتنة أشد من القتل. Fitnaa kuffaarri Makkaa Makka keessatti dalaguutu, Makka keessatti isaan takkaa isin isaan ajjeesu irra hamtu Rabbi biratti. Duuba isaanuu kabajaa Makkaatiif fitnaa yookaa kufrii san hin dhiifne, isin akkamitti yoo isaan Makka keessatti isiniin lolan isaanin loluun isinitti ulfaatti? والفتنة jechuun Rabbitti kafaru jechu. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام, masjida Makkaa keessatti isaan hin ajjeesinaa, حتى يقاتلوكم فيه, hanga isaan Masjid al-Haraam yookaa masjida keessatti isiniin lolanitti yookaa isin ajjeesanitti. فإن قاتلوكم, yoommoo isaan masjida Makkaa keessatti isin ajjeesan, فاقتلوهم, isinis Masjidul Haraam keessatti isaan ajjeesa. كذلك, akkanatti isin orma isin miidherraa biiluu bayuun kan ajjeeftanii kana ajjeeftanii kaan biyyaa baaftanii, جزاء الكافرين, jazaa warra Rabbitti kafareeti takkaayuu haqa moromeeti. فإن انتهوا ormi kuffaaraa sun yoo badi irraa deebi'anii karaa haqaa qabatan hin tuqinaa. فإن الله غفور رحيم Rabbiin kan warra hamtu irraa deebi'eef araaramu isaanif araarama ammallee rahmata isaanif godha. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة jara kara irraa maqe kuffaara saniin lolaa hanga cabsitanii fitnaan isaanii hin argamne takkatti qajeelanii. ويكون الدين لله hanga karaan isaan qabatan karaa Rabbii qofa tayutti kan waan biraa hin gabbarre. فإن انتهوا yoo isaan karaa badi irraa dhoowwamanii qajeelan isaanitti hin gamina. فلا عدوان إلا على الظالمين maalif nama cunqursu malee kaan miidhun hin gayu. Ormi sun eega badi irraa deebi'anii karaa Rabbii qabatanii miidhaa jalaa bayan. الشهر الحرام بالشهر الحرام baatin lolli keessatti haraam godhame takkaayuu dhoowwame baatii lolli keessatti dhoowwametti qindeeffamti takkaayuu walitti laalamti. Baatin lolli keessatti dhoowwame baatii afuri sun baatii Zulqicda'aati ammallee baatii Zulhijja'aati fi baatii Muharramii fi baatii Rajabaati. Duuba akkuma kuffaarri baatii lolli isii keessatti dhoowwame isiniin lolu isinis baatii san keessatti isaanin lolaa. والحرمات قصاص wanni kabajaa qabu tan tiisuun nurratti jiru tan akka lubbu'uu hori'ii dachi'ii yoo tuqamte qisaasun biiluu qabdi nama tuqe sanirraa biiluu yookaa gadoo yookaa haluu bayuu qabdi akka inni tuqetti. فمن اعتدى عليكم nama isinitti roorrisee nama isinitti roorrise isin ajjeesu'uun yookaa isin dhaw'uun biyyaa isin baasu'uun فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم nama san waan akka inni isiniin miidhatiin isa miidhaa. Akkana jechuun nama isinitti roorrisu roorroo isaa ifirraa takkaa ifittin dhiisinaa ifirraa deebisaa jechu. واتقوا الله Rabbi sodaadha namatti roorrisuu dhabu'uu fi roorroo ifirraa deebisuu keessatti. واعلموا أن الله مع المتقين Rabbiin warra isa sodaatun wajji jiraa isaan gargaaraa beekaa. وأنفقوا في سبيل الله waan karaa Rabbii ta'e kan akka qabsoo haqaa fa'aaf ja'aadha horii keessan kennaa xilaatan ifirraa deebisaa. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة meeshaa yookaa mi'a lolaati fi warra loluuf horii baasuu diddanii takkaa ifi baatanii loluu dhiiftanii ifin dhabamsiisinaa ifin ajjeesinaa. Maalif horii baasanii mi'a lolaa bitatuu dhiisun ammallee ifii bayanii loluu dhiisun ummata laaffiftii xilaata jabeessiti. Akkanatti lola dhiisun jihaadaa je'anii horii badi'itti if darbuu taate halaakatti takkaayuu badi'itti if hin darbinaa. Wa ahsinuu harka keessaniin yookaa lubbuu teessaniin tolaa yookaa tola oolaa horii keessaniin horii keessan kennuufi waan biran le'een. Inna Allaha yuhibbul muhsiniin Rabbiin warra tola oolu jaalataa. Tanaaf jecha galata isaaniif guddisaa. Darsiin 26 hanga hajji'ii fi umraa guuta'aa dalagaa kan dalagaa isaan lamaanirraa waa takkan ir'ifne. Fa'in uxsirtum ammoo yoo hajji'ii fi umraa guutu irraa dhoowwamtan diinni takkaa nyaabni karaa hajji'ii keessa jiraatu'uun yoo eeguma hidhattanii makka seentanii guutu irraa dhoowwamtan famastaysara min alhadi waan wareegarraa isinii laafe qaluun isinirra jira sun re'ee takkaa. Walaa taxliquu ru'uusakum hajjii tanarraa hiikkatu'uuf mataa keessan hin haaddatinaa hattaa yabluga alhadyu maxilla hanga wareegni bakka isa itti qalan gayutti. Bakkeen wareega itti qalan bakka diinni itti nama dura dhaabbatee hajjii guutu irraa nama dhoowwe achitti re'ee qalanii hiyyeeyyii bakka sanirra niyyaa hajji irraa hiikkatu'uutin qoodanii eegasanii mataa haaddatan. Duuba waa qalanii mataa haaddatuu kanaan nama hajji irraa dhoowwameef hajji irraa hiikkatuun argamti. Namarratti dhoowwamurraa tokko mataa haaddatu haa tayuu namni isinirraa odoo hajji itti jiruu dhukkubsate takkaa wanni isa miidhu mataa isatti argamte kan akka dhukkuba mata'aati fi injire'ee faan duuba odoo hajji itti jiruu mataa haaddate fafidyatun fidyaa baasu'uutu isarratti jira min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Fidyaan isarratti jirtu waa sadiirraa waa takka sadeen sun takkaa guyyaa sadii soomanu takkaa midhaan bitti nyaaturraa deegaa jaha yookaa hiyyeeyyii jaha nyaachisu yookaa isaanii kennu takkaa re'ee qalu. Akkasuma yoo waan hoggaa hajjii hidhatan dhoowwamu dalagan kan akka waan qaamatti nama marsu kofoofaa uffatu'uu takkaa waan akka dhadha'aa waan urgaayaafaa dibatuudha namni dalage fidiyaa dubbanne san baasu'uutu isarratti jira. Dirqiin isa dalaysiiftuu jaalalti isa dalaysiiftuu. Fa'idaa amintum.